Dhaamsa xiqqaa takkan isin qaba. Yaa shamarran keenya, nuti wanni biyyaa nu baase barbaacha maallaqaati. Isinii galee? Saniif nuti asitti wanni isin fuunuuf jaalala keessan 100% qabaannetii miti. Maaliif? Nuti maallaqa barbaacha gaafa biyyaa baanu jaalallee teenya takka lubbuu jaalannu dhiifnee biyyaa baane. Isiniif haa galu. 100%tti namni isin jaalatu ni jira yoo kajaan taate kijiba. Nurra humna guutuudhaan laa. Ammallee isin dhalaan Saudi Arabiyaa wanni isin nuu kana ta'e irra guddaan jaalala osoo hin ta'in maallaqa. Gaafa maallaqni kan kee kute nuti maa isin hin feenu, haqa rabbi isinitti hima. Saniifuu ammallee dhiira isinirra bareedduu jaalattan. Dhiirti isinirra hin bareedne yoo isinitti dhufte ni tuffattan. Walitti ergitanitti suuraa isaa arrabsitan. Kasirra bareedu keetii miti, wallaahi kanama biraatti irra guddaan isaadhaa hundaa miti. Yoo addunyaadhaan qaqqabdee gartee hiyyummaan si jala qaqqabde malee kasirra bareedu yoomiyyuu siif hin jilbifatu. Saniifuu of eeggannoo godha. Nurraa of eeggannoo godha. Maallaqaa miti jaalala kenniif abbaa mana keetiif. Yoo jaalalaan si wajji jiraachuu baate maallaqaan ibsa kana bittee gaafa maallaqaa fi humna san teefitte si darba. Mana ati ijaarte keessatti dubra fuudhee inni zanaa fataa ja'a, ati immoo isas dhabdee, jaalala isaa qabdus dhabdee, addunyaas dhabdee, hamilee ittiin dalagattus dhabda. Baay'ee baay'ee.